Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo sa'aatii kanaan isinitti himaa odeeffannoo waliin anu Aqumaa Bultiiti. Dhaloota saayinsii fi teekinooloojiin dorgomaa ta'e uumuuf bu'uurri cimaan kaa'amaa jira jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Mootummaan naannoo Oromiyaa galmoota gurguddoo qabatee milkeessuuf hojjechaa jiru keessaa tokko dhaloota saayinsii fi teekinooloojiin dorgomaa ta'e uumuudha jedhan. Galma kana milkeessuuf cabiinsa sirna barnootaa irra ture sirnaan sirreessuuf mootummaan jijjiiramaa hojii bal'aa hojjechaa jira. Haaluma kanaan rakkoo gama carraa barnootaa dhabuun ture bu'uura irraa furuuf manneen barnootaa babal'isuuf hojii bal'aan hojjetameera. Kanaanis baay'ina manneen barnootaa jijjiirama dura naannoo Oromiyaa keessaa 17,000 qofa turan yeroo ammaa gara 35,000tti guddisuun danda'ameera. Dabalataanis manneen barnootaa ifa boruu bultii addaa 7 manneen barnootaa bu'uura boruu sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa hedduu kan ijaaraman yoo ta'u barattoota manneen barnootaa bultii addaa irraa bahan simachuuf Shaggar Institute of Technology'n hundaa'ee jira. Kunis rakkoo qulqullina barnootaa gangalatee as ga'e furuun dhaloota waan hundaan dorgomaa ta'e uumuu keessatti shoora olaanaa kan qabudha jedhaniiru. Shira diinotaa cabsuun tokkummaan dhaabbachuu dandeenye irraa jedhan pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaan. Obbo Araggaa Kabbadaan hiriira deeggarsaa eebbifamu hidha haaromsaa sababeeffachuun magaalaa Bahar Daaritti geggeeffame irratti haasawaa taasisaniin har'a biyyi keenya Itoophiyaan boqonnaa misoomaa irratti argamti jedhan. Itoophiyaan qabeenya uumamaa ishee dandeettii fi qabeenya isheen qormaatilee dandamachuun haala Afrikaaf fakkeenya ta'uun xumuruu kaasaniiru. Akkuma abbootiin keenya adawaa milkeessan hidhi haaromsaas adawaa lammaffaa bara kanaatti jedhan. Shira diinotaa cabsuun tokkummaan dhaabbachuu dandeenye irra jechuu isaanii AMC'n gabaaseera. Oduudhuma walqabateen naannoo Amaaraa magaalota adda addaatti xumuramuu hidha haaromsaa ilaalchisee hiriirri deeggarsaa uummataa geggeeffameera. Naannoo Amaaraa magaalota adda addaatti xumuramuu hidha haaromsaa ilaalchisee hiriirri deeggarsaa uummataa geggeeffameera. Hiriirri deeggarsaa mata duree gamtaan dandeenye irra jedhuun naannichatti magaalaa Gondar, Dasee, Dabra Biraan, Dabra Maarqos, Waldiyaa, Saqooxaa, Dabra Taabor, Injibaaraa, Ganda Wuhaa fi magaalota birootti ganamaa eegalee geggeeffameera. Dhaadannoowwan hidhi haaromsaa mallattoo bayyanachuu Itoophiyaati. Ashaaraa badhaadhina keenya ifa qabatamaa kan itti arginedha. Qabeenya biyyaa humna ofiin ijaarree fi Afrikaa boonsuudha kan jedhuu fi kan biroon hiriirtonni qabatanii bahaniiru. Hidhi haaromsaa guddichi ida'amuu fi tokkummaa sabdaneessummaan milkaa'ina olaanaa irra gahuun akka danda'amu agarsiistuu guddaa ta'u pirezidaantiin naannoo giddu galeessaa Itoophiyaa Dr. Indaashew Xaasoo ibsan. Pirezidaantichi ijaarsi hidhichaa xumuramee Itoophiyaan abdii irraa gara ifa qabatamaatti ce'uu ibsaniiru. Hidhi haaromsaa guddichi xumuramee piroojektota biroo milkeessuun akka danda'amu qabatamaatti kan itti mirkanaa'ee beekumsaa fi dandeettii kan itti kufannedha jechuun dubbataniiru. Dhiibbaa alaa turee fi qormaatilee keessoof otoo hin jilbeenfatin piroojeektii guddaa ijaarame kanaaf kutannoon mootummaa gahumsi geggeessummaa fi dandeettii raawwachuu akkasumas hirmaannaa cimaa uummatichaa kan itti mul'ate ta'uu kaasaniiru. Milkaa'inoota gurguddoo biroof waliin dhama'uutu nurra jira jechuunis pirezidaantichi dhaamaniiru. Sirna dimookiraasii biyyoota Afrikaa cimsuuf caalmaatti hojjetamaa jedhame. Ijaarsa sirna dimookiraasii biyyoota Afrikaa cimsuuf caalmaatti akka hojjetan Komishinarri Komishinii Gamtaa Afrikaa Ali Mohammed Yusuf ibsan. Guyyaan dimookiraasii idil-addunyaa bulchiinsa milkaa'aa Artificial Intelligence sadarkaa hundatti mirkaneessu mata duree jedhuun kabajameera. Durataan Komishinii Gamtaa Afrikaa Ali Mohammed Yusuf guyyicha ilaalchisee ergaa dabarsaniin dimookiraasii olaantummaa seeraa fi bulchiinsi gaariin nageenya tasgabbii fi badhaadhina Afrikaaf utubaalee ijoo akka ta'an ibsaniiru. Dimookiraasiin Afrikaa filannoo fi bulchiinsa chaartara dhaabbilee dimookiraasii cimsuuf hirmaannaa hunda galeessa mirkaneessuuf oolaa jiraachuu yaadachisanii. Gamtichi biyyootni miseensa mul'ata dimookiraasii milkeessuuf qabatanii fi bulchiinsa gaarii dhugoomsuuf tattaaffii taasisan tumsuu akka itti fufuu ibsuu isaa tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Daawwattoota keenya odeeffannoowwan keenya maddeen alaatti yoo dabarru Sudaan Daarfuritti weerarri koleeraa guyyoota 2 keessatti namoota 25 lubbuu galaafachuu humni gargaarsa namoomaa naannichatti bobba'ee jiru beeksise. Weerarri kun ji'a darbe keessa kan jalqabe yoo ta'u
Walumaa galatti namooti 11,733 kan qabaman yoo ta'u hanga ammaatti lubbuun namoota 454 darbeera. Weerara kanas hammeessaa kan jiru waldhabdee naannichatti yeroo gara yerootti mudataa jiruun ta'uun ibsameera. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa tola ooltonni biyya keessaa fi aanga'oonni dhukkuba kana ittisuuf tattaaffii guddaa taasisaa kan jiran yoo ta'u weerara dhukkuba kanaa tasgabbeessuuf gargaarsi namoomaa fi dhiyeessiin yaala fayyaa hatattamaan akka garasitti ergamu gaafataniiru. Sudaan Tiribuunirraa odeeffanne. Odeeffannoo keenya xumuraatiin gurgurtaan aaksiyoonaa taasifamaa jiru guddina Teslaa irratti jijjiirama fida jedhame. Hojii gaggeessaan olaanaan dhaabbata Teslaa Elon Musk akka jedhanitti bittaan aaksiyoonaa miliyoona 2.5 oliin taasifamu galiin doolaaraa biiliyoona 1 ol akka argamu taasisaa jedhan. Akka ibsa hojii gaggeessaa kanaatti gatiin kun kaleessarraa eegalee jijjiirama fidaa jiras jedhameera. Haaluma kanaan aaksiyoonni konkolaataa elektirikiin hojjetu kaleessa ganamarraa jalqabe gurgurtaa irratti parsantii 5 ol jijjiirama agarsiisu Elon Musk dubbatan. Ragaan dhaabbaticharraa bahee akka agarsiisutti jimaata darbeerraa jalqabee gatii adda addaatiin aaksiyoonni hedduun kan bitaman ta'uun himameera. Tarkaanfiin kun immoo gabaan dhaabbatichaa biiliyooneraan socho'u kun duratti ofitti amanamummaan akka tarkaanfatu gargaaruu mala jedhameera CNNtu gabaase. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoowwan sa'aatii kanaa asumarratti golama qophiilee keenya Prime hafan waliin turtii gaarii.